Galaana Oromoon galaana san gogne kan qilleensa bariin dagatee raafamne kan bakka fedhe ga'uu saggaarus yoo miixu tulluuf biyyeef dhakaa jiisee adda saaqaa sagalee callisee gad qabee asaasaa ciiseetu mo'ata onneetu rasaasaa gaachanni isaa sammuudhaa ganamaan qaroome gabrummaaf waamamus didee ofittoome nu beeku gaaf duraa gaaficha du'aadhaa gaafa nu waraannu addunyaan ragaadha gaafa lola maqalee gaaficha dagaafaa gaafa 400 xaragamtu lafaa taankichi wayyaanee onjaadhaa dubbatu diinni meeqa akka dhume gaafa inni gubatu dubbadhu yaa dagaa dubbadhu misbaa'uu yaasa gaafa guumaattii 400 haxaa'uu dubbadhu abbaa oomaa dubbadhu zallaqaa akki kee dhabamnaan diinarra burraaqaa dubbii dhalchaa dubbachuun barbaadaa leenca akka jaraatu har'a hidhaadhaa aadaa leenci waraabessaaf takkaan ajajamu leenci yoomuu leencaa ammamoo hidhamus beelaan adagamus du'ee bada malee diinaan in ergamu du'ee bada malee diinaan in ergamu jawweedha leencichi eenyutu wallaalaa qeeransa ija diimaa akka obbo Baqqalaa marroo marii sabaa bineensa daggalaa goota sanyii taaddee eenyutu wallaalaa jawaariyya goota koo kan sabaaf adooduu dhugaa saba isaatiif yeroo hunda baroodu diina iisiisee dichi abbaa isaarraa wayyaanee daguugee oromoodha se'ee goobanoota muude eeboo sarkaa qabnaa kan diree keessa lixuu lola lafaas fardaan tokkollee nungitu yoomillee ni jirraa fardi siidaa dabalee yoom tokkichaan afee dhalaa bule malee obbolaasaa jiraa boorri boora jabaan oromoon horsiisaadhaa yoomillee ni qaba obbolaansaa duunaan maseeni seetanii akka harree mootii mililikkeessanii kan kadhaadhaaf dhuftan goondariin ceetanii lakki hunduu jirraa qacceerraa dhalannaa haftee warra kalee fardas namas qabna gudeeda isaaniitii nuti hin qabnu makaa irbuu jaraa baannaa dhaala fuunee arka abbaanis qulqulluudha oromoodhaati keenya waa shakkii tokko malee bakka yaadne ni geenya soddaas diina hin qabnu yookaan immoo akaakuu gama tokkoyyuu lalee gama tokkoon dhaqu warraan ajajamees ergamtuu ni taanu imaanaa abbootii karaa irratti hin gannu atis dhaala baattaa komiin qabnu sirraa giddiinsi arkimnees nu sin goonu firaa sis lafee isaaniitu si keessa soo jira maaliif wareegaman qabsaa'onni kaleessaa bosona keessa galee garaa of beelessaa eenyuuf lolaa turan quba qabduu laata kan kaleessaa fudhuu maalimna waan qaataa maaf wareegame daadhiin maaf wareegame caaluun kan oromoo ta'ee waan ta'eef hin wallaalu lafarran arkifnu dhugaa walitti himnaa qalbiin na caqasaa guddaanii fi xinnaan aadaaf duudhaa sabaa kan inni weellisee mirga oromoof jedhee lubboof balleesse gaaffiin isaa duraa kan gaafa jalqabaa finfinnee deebisuuf diigee Addis Ababaa afaan ofii gochuuf kan kuushiin dubbatu aarsaa kaffalanii akka gad dhaabbatu lubbuutti dhabanii lafeetti cabanii asiin nu ga'uudhaaf nuuf jecha du'anii biyyee arraabanii kan umriin xiqqaa kichuun xobbeerree fi bar lubbuu ofii dabarsuuf finfinneef jedheeti gaaffii finfinneetii baroodee caraanee eeboo taaddee birruun diinota waraanee seenaa qotee baasee qalbiin wal'aane eenyu dhalaan gowwoomee akka oromiyaa gurguree eenyu diinaan ergamee akka qeerroo unkuree eenyu qabsaa'ota mana hidhaatti guuree eenyu ekeraa du'aa ol kaasee ijaaree jenne yoo gaafannu kan hin beekne jiraaree halaalatti oromoo xireeffatee jibbee lummuxxii fannisee taa'eetumaa dibbeen ati tumtuu yeroonsaa dhumeeraa dubbadhuma sinqoo dubbadhu kiraaraa gadaan keessan dhumee kan haqaatii taraan gatiin imimmaan keenyaa maaliif gatii dhabee dhiigni dhangala'eef qeerroon lafee cabee qaama godolaa'ee lubbuu qaalii dhabee bara kana bara barataan kufee wallaalaan ol ka'ee bara cubbamaan ka'ee haqa qabeessi taa'ee
bara harki dhiigaa damma arraabbatu, bara hattuun qe'ee kee hatuuf sassaabbatu, bara haqnuqqatee kijibni gabbatu, bara argataan dhabee dhabaataan argatu, bara abiddi roobee bishaan immoo goguu, bara marqi callisee talbaan immoo qoqu, bara dhakaan asheetee abiddatti waadamu, bara abidda asheetee irbaataa nyaatamu. Kana keessa